የቦኒ እናት ድረሱልኝ እያሉ ነው። እኔ ጉልበትም አቅምም የለኝም። አጋዤና ረዳቴ ቦኒ ነበረች። ጭራሽ ልጄ ይሄንን ትፈጽማለች ብዬ አስቤ አላቅም። ጠያቄም ረዳቴም ቦኒ ነበረች። እባካችሁ የኢትዮጵያ ሕዝብ የልጄ እንደምፈልጉልኝ እያሉ ይገኛሉ። ፖሊስም በቦኒ ሞት ላይ ያለውን እውነታ ለማጣራት ምርመራ መጀመሩ ይታወቃል። አዲስና ትኩስ መረጃ ካለ እንዳጋራችሁ ፎሎ በማድረግ ቤተሰብ Ruupiin uumame tokkoyyuu hin jiru akka kootti. Kun har'a akkuma argaa jirtanii kan booniin jiru kan joosiin jiru nuyi dhugaamaaf dhaabbanne iddoo kana dhugaamaaf jirras iddoo kana lafa kana dhugaanaaf dhufnee dhugaa barbaachas dhufnee dhugaana qoleetti keenyaa nuuf barbaadan. Dhugaana qoleetti keenyaa nuuf barbaadamu. Dhugaana qoleetti keenyaa nuuf barbaadan. Dhugaana qoleetti keenyaa nuuf barbaadamu. Dhugaana qoleetti keenyaa nuuf barbaadan. Dhugaana qoleetti keenyaa nuuf barbaadamu. Dhugaana qoleetti keenyaa nuuf barbaadan. Anamman kanan jechuu barbaadu hundi keessan kanatti argamtanii ulfaadhaan isiniin jedha. Erga dheengaddaati erga mucaan kun miidhamte kaastanii amma hospitaalaatti amma gaggeessaatti aga biyya isheetti geessitanii hanga wanta hundumaa godhametti kan ammammaatti duukaa jirtan ulfaadhaan jedha. Kan itti aanu guyyaan irraa guyyaa akkuma beekamu guyyaa shanan isheedha. Jaalala isheedhaaf qabnuuf quuqama isheedhaaf qabnuuf hundi keenya iyyuu asitti argamneerra. Kan haalli mijachuu fi didee hojiidhaan isee iddoo garaagaraa deemanii asitti hin argamnee fi isaaniin egaa akka goonuu hin qabnu rakkoo hin qabu. Kuni birri 100 fi birri 50 Caalaa olaanaa obboleessi jedhamu qarshii 100 satu isinii ergee. Qarshii 50 immoo nutu atis namaaf haa'uun. Dhugaana qoleetti keenyaa nuuf barbaadan. Dhugaana qoleetti keenyaa nuuf barbaadan. Dhugaana qoleetti keenyaa nuuf barbaadan. ከጦር ቁስል የምላስ ቁስል ይበረታል ይላሉ አበው። ጦር ስጋን ይወጋል፣ ክፉ ቃል ግን ነፍስን ያደማል። ዛሬ በቦኒ ላይ የሆነውም ይሄው ነው። ቦኒ በቲክቶክ መንደር የምታውቋት በፈገግታዋና በጥረቷ የምታከብሯት ንቁ እህት ነበረች። ቦኒ ዝም ብላ የምትቀመጥ አልነበረችም። የዛሬ ድካሟ ለነገ ስኬት መሰላል እንዲሆናት ለህይወት የምትጋደል ታጋይ እንጂ። ይህንኑ የትግል ጉዞዋን ድካምና ተስፋዋን ለሚከታተሏት ሁሉ ታጋራ ነበር። ነገር ግን በዚሁ በማህበራዊ ሚዲያ አውድማ ላይ የሚያበረታቱ እጆች ባሉበት ልክ የሚያደቡ ምላሶችም ነበሩ። በአካላዊ ገጽታዋ ላይ የሚሰነዘሩ ስድቦች፣ በውስጥ መስመር የሚላኩ ዛቻዎችና ያልተቋረጡ አሉታዊ አስተያየቶች እንደ ናዳ ወረዱባት። የምላስ ጦር ከድንጋይ ውርወራ በላይ ህመሙ ይከፋል። ቦኒ ደጋግማ አቁሙ እየጎዳችሁኝ ነው ብላ ብትጮህም የጨካኞች ጆሮ ግን ሊሰሟት አልቻሉም። ትላንት ግን ሰዓቱ ደረሰ። ቦኒ የህይወት ሸክም ከብዶባታል። የቃላት እሳት ለብልቧታል። ቪዲዮቿ የመጨረሻዋን ቃል እንዲህ ስትል ተናገረች። ከዛሬ በኋላ ስራም አይኖረኝም፣ ትዳርም አይኖረኝም፣ እረፍት ብቻ ይኖረኛል። ለበደልኳችሁ፣ ላሳዘንኳችሁ ሁሉ ይቅርታ። ይህ ቃል የአንድ እህት የሞት ሽረት ጩኸት ነበር። የሰላም ፍለጋ ጥሪ ነበር። ነገር ግን በዚያ ሰዓት እንኳን ሰብአዊነታቸውን ያጡ ግለሰቦች አፍጥኚው፣ አታደርጊውም፣ ቶሎ በይ እያሉ በሞቷ ላይ ሊቀልዱባት ሞከሩ። እነዚያ የጭካኔ ቃላት ግን እውነት ሆኑ። ቦኒ ራሷን አጠፋች። የአንድ ወጣት ህልም፣ የአንድ እህት ተስፋና የአንድ ቤተሰብ ምሰሶ በቃላት አለንጋ ተገርፎ ወደ መቃብር ወረደ። የሰው ልጅ ጭካኔው ጣሪያ ነክቶ በሰው ህይወት ላይ ቁማር እስከ መጫወት ደረሰ። ስንቱን የተስፋ ጭላንጭል በምላሳችን አጠፋ ነው። ከኪቦርድ ጀርባ ተሸሽገን የምንወረውራቸው ቃላት በሰዎች ህይወት ላይ እንደ ሚሳኤል እንደሚፈነዱ መቼ ይገባን ይሆን? ቃላት መገንባት እንደሚችሉ ሁሉ መግደልም ይችላሉ። ዛሬ ቦኒ ያርፋለች። ከስድብ ከዛቻና ከጥላቻ ርቃ የዘላለም ረፍቷን አግኝታለች። ለኛ ግን ትልቅ ትምህርት ጥላልን አልፋለች። ሰው መሆን ቀድሞ ይቅደም። በምላስ ከመግደል በፊት ያ ቃል ያንተ ቢሆን ምን ሊሰማ እንደሚችል ለአፍታ አስብ። ለቦኒ ሰላማዊ ረፍትን እመኛለሁ። ለቤተሰቦቿና ለወዳጆቿ መጽናናትን ይስጥልኝ። ቪዲዮ አትስ ነማ charity kan jedhu warri naqqamte ijoollee naqqamtee kun poosti godhanii waa'ee haadha boonii bukkee dhaqanii isa laalee garaan obsu dadhabeen waan tokko dubbachuu barbaadeen as dhufeenis
Gaafa nama ofii keenya irra caalsifnee jaallannu yookaan nama akka waaqaatti waaqeffachuu jalqabnu warra nuu jedhanii caban dhiifneeti isa eenyummaa keenya bifa keenya ilaalee nutti dhufe gaafa ofirra caalchifnee ilaaluu jalqabnu warra nuuf jedhanii cabanii ittoo cabsinee deemnaan. Booniini haadha see ilaaluu dadhabde haadha seedhaa cabdee rakkoo sana makaraa sana dhiitamuu arrabsamuu namaaf hojjechuu hundumaa dandeessee har'aan isee ga'attee cabsitee deemteen. Haati see agilgilii keetii dhaattafe mucaa koo ittee boossifarra. Harmeen koo yeroo hundumaatti gannan boosisinii jettiin. Sababiin isaa dhalaaf gadi ba'uurraa wanti caalu hin jiru waan ta'eef jechuudha. Har'a obboloonni koo durbaa torbee darbesi miiseej tiktaakii irraas miiseejii natti ergame feesbuukii irraas kanan argaa ture mucaanii haadha hiree jettee feesbuukii irra jirtu tokko sababa manaaseetii of ajjeestee kan jedhudhaan. Si'a tokko jaalalli nama akka jijjiiramu beekuu qabnaan. Namni wal dhiisuun kanuma jiruudhaan namni gargar ba'uun kanuma jiruudhaan sirratti haaraan jalqabne sirratti hin dhaabbatuun maaliif namni iyyuu wal biraa du'a miti. Nama hidhanii of ajjeesuun nama hidhanii of dabarsuuni warra nuti kan keenya jennu warra siif cabanii si baatanii si guddifatanii sana cabsitee deemtaati immoo gatii ta'eef si'a tokko inni sin jaallanne yoo ta'e kan si jaallatu baay'een akka jiru beekiin. Social media as yoo ta'e namootiin social media kanarra jirtanii eenyummaa keenyaas finnee gaafa namatti laannu akka isaan nu arrabsaniifis balbala bannee waan hundumaa gooneedhaan. Kana jechuun yoo si arrabsanis yoo si jesanis sittin bulluqin sittin qorrin. Sababiin isaa eenyummaa kee kan beeku si qofaadhaan namni namummaa kee beekan namni uffattee deemuu kee beekan dhiirri si jaallatu immoo har'a bifa kee ilaalee si jaallatan bakkee kee ilaalee si jaallatee gara keetti dhufaaniin. Qabeenya yookaan qabeenya kee ilaalee si jaallatan yookaan bifa kee ilaalee si jaallatan garuu eenyummaa keessa gajjeebi'aa wajjin kan si jaallatanii baatanii si guddifatanii maatii keedha isa kanan dagatiin gaafa haalli jijjiirame inni haala laalee dhufe si dhiisee deemaan gaafa yeroon jijjiirame inni yeroo laalee dhufe si dhiisee deema waan ta'eef kanaaf waan hundumaatti ariifachuu dhiisaa ofii keessan nama isa kan biraarra of jaallannu ofii keenya nama isa kan biraarra of jaallanne nama isa kan biraallee jaallachuu dandeenya waan ta'eef jechuudha dabarsinee hamaatti of ilaannu waan ta'eef jechuudha. Egaa waaqayyo harmee seetiif jajjabina kennu wanta akkas garaa nama raasu gaamadha wanta akkas garaa nama raasu garaa namaaf dudda namaa walitti qabachiisu waaqayyo mana keessanitti hin fidini. Maaloo jireenyaaf jettanii jireenya bor darbuuf jettanii of ajjeesuu dhiisaa. Dargaggoonni keenya ijoolleen keenya isinitti dhufayyuudhaan nu gaafas tokko jalaa baqattanii ba'uu hin dandeessanii neecharii dhagatteef isinitti dhufa guyyaa isaatti guyyaa masaa eeggadha. Har'ee bor miti gatii ta'eef guyyaan har'aan darba borishin darba wanti dabarre biyya lafaa kanarra hin jiru wanti haaraan aduu gadi hin jiruuniin du'a yoo ta'e arbaan dabarsa nutti dhufe waan ta'eef wanta nuti nu hafu mitiin. Garuu itti nariifatina guyyaa gaarii qabaadhaa nagaa jedhaadhoo koo ijjigaayyoo maalasi gorsa beetta ati yoo gaarii hojjettes gaarii kan sii kennu waaqayyoodha ati yoo hamaa hojjettes hamaa harka waaqayyoora hamaa argachuuf ofuma kee fayyada arra buriin sittan hima waaqayyoo yoo gatii kee deebises yoo deebisuudha baates namoonni kun yoo waan bakka amma si maanti gochuu danda'u si qaana'uu danda'u waan tokko mudannoo tokko sirra ga'uu danda'a yookaan irra ga'uu dhiisuu danda'a. Ani maalas godha ani amma akka kootti hordoftoota koos kanan gorsuu barbaadu namaaf gaarii godha waaqayyo immoo namatti gaarii goote suni yoo deebise hamaa sirratti yaadatee nama sanarratti ati ijaan beeni waaqayyo siif ijaa sinii ba'an jedha garuu amma dandeessan immoo amma dandeessan namaaf gaarii gochuu yaala. Ani dhugaa maqaa namaas hin dhoofne garuu mudannoo akkasiiti nama nabdatinaa abdii keessan namarran godhatinaa waaqatti kennadha abdii keessan waa sababuma jedhuufan dubbadde malee haasaa kana sin haasa'uun ture garuu namoonni baay'een namni nu jaallatattanii namatti dhiyaatanii karaa nama sanaa immoo
wanta isinii yaaddan isin jalaa bada yeroo baay'ee wanta ta'eef karoora keessan namatti himatina yoo dandeessan ofii keessanii hojjedhaatii xumuraa jireenya keessan keessaa nama tokko hin gashinaa dhugaa waaqayyo. Kanaaf hin jedha ana jireenya koo keessaa milkaa'ina koo keessaa namni tokko harkaan qabu namni guyyaa tokko booniin nama akkasiiti